Sabbar seenaa ilaala baate. Akkuma isin agartan kana waaw wallaahi billahi mootummaa Itoophiyaa I love you. I love you. Onnee keessan keessa isin dhungadheera Itoophiyaa. Poolisii federaalaa makalaakaa saraawwitii. Hedduu galatooma. Maaliif jennaan biyya Itoophiyaa san keessatti namoonni dhaloota balleessaa jiran, namoonni jiraanya isaanii hin dalaganne, gabbaan hin dalaganne, uummata balleessaa jiran, ijoollee lafaa dhufaa balleessaa jiran. Tarkaanfiin poolisiin federaalaa fudhachaa jiru. Waaw! Biyya jechuun akkana baqa. Hagar maala ta'e heenu baqa. Mangisti maala ta'e heenu baqa. Wanti marti seeratti deebi'ee jira. Namoota sooshaal miidiyaa kanarra yakka dalagan baalagee kumaatamaan lakkaa'aman. Laalabbo pirezidaantii maammee innis to'annoo seeraa jala oolee jira. Tokkochi isaan hafuudhaaf hin ta'u. Hattan Ustaaz Muhammad Bayaanatillee of eeggannoo godhe masxanqaqaa isa dhumaa. Safuu cabsaa jirta Ustaaz Muhammad Bayaanatis. Safuu cabsaa jirta. Makalaakaa saraawwitiin seerri siifis qophaa'ee jira. Kanaafuu amma pirezidaantii maammee dabalatee namoonni miidiyaa kanarratti safuu cabsan hedduun isaanii to'annaa suuraa jala oolu poolisiin federaalaa Rippaabilikaa Itoophiyaa tumuree jira. Itoophiyaan isii tana. Poolisiin isii kana. Thank you. Itti haa cimu seerri. Namni kamuu seera isaa kabajuu qaba. Galatooma federaal pooliis.